kan mootummaan Haayile Sillaasee baasee gaazexaan Salaam jedhamu mudde 1926 akka armaan gaditti dubbisa. ማል ጀዳ የኢትዮጵያ መንግስት ህዝቡ ሐሳቡ ግልጽ ነው ጀዳ በየሀገሩ ያለው ህዝብ ሁሉ በአማርኛ ቋንቋ እንድናገርለት ይወዳል ሞቱማን ኢትዮጵያ ኡመኒ ያኒ ኢሳ ifaadha ummanni biyyattii keessa jiru hundi afaan amaaraatiin akka dubbatamuuf barbaada kunis tokko yoo ta'u jireenyi isaanii walitti hidhataadha sababbiin immoo haala gaa'ilaati kana immoo addaan baasuun hin danda'amu miseenonni biyyattii keessa seenaa jiran hundi wangeelaa fi kitaaba kadhannaa kan maxxansan kan Oromoo afaan Oromoon kan Guraagee afaan Guraageetiin kan Walaayittaa afaan Walaayittaatiin barsiisuu eegalanii jiru kun kan hin danda'amneedha gonkumaa farra tokkummaati mootummaan Itoophiyaa kan barbaadu ummanni afaan Amaaraatiin baratee afaan tokkoon akka dubbatuudha afaaniin akka adda bahan hin ayyamamu bilisummaa amantii akkuma argate kanaafis gammadeera mootummaan Itoophiyaa ummanni afaan Amaaraatiin akka dubbatee afaanichi akka bal'atu osoo taasisee ni gammada tokkummaan Itoophiyaa kan dhaabbatu wayita afaan Amaaraa bal'atee dubbatamuudha ammayyummaa kennuufis kan danda'amu afaanonni biyyattii keessa jiran cafaqamuudhaan afaan haadha tokkootiin buluunii fi barsiisuun qunnamtiin yoo jiraateedha ለመስጠት የሚቻለው ብዙዎች የውስጥ ቋንቋዎች ተጨፍልቀው በአንድ እናት ቋንቋ መመራትና ማስተማር ግንኙነትን ማድረግ ሲኖር ነው كل سد تموت كيس وانتاد والتجي أرجمه في صباح مالي أرجم الرد سينا مخندم توبه بكنا في أمو أكا أبو أرجو أكا ينرجني فتود أجو أكا ينجيني كان تتقو برباد بيكتوني ساينسي أفاني في آدا أورومو بيكتوني سينا أورومو leen waan kana irratti carraa argame hundumaatiin akka agartee ummanni gara ilaalcha tokko qabaachuu fi gara furmaata soquu hegereen maalii irratti illee akka xiyyeeffatan utuu ta'e waan gaarii ture jechuudha. Wanni afaan Oromoo ilaallatu kun afaanni meeshaa waliigalaa yookaan bottiin waliigalan qofaa miti. afaaniitii fi aadaan wal jabeessa afaan hafaa gaariirra afaan gaariitu caalaa jedhan afaaniin waan ol qabatu waan afoolaan ol qabatu waa hedduutu jiran afaan dubbachuu afaan wal darbuu afaan maal waan jedhu waan aadaatiin wal hidhatu waa hedduutu jiran wanni ani dhimma afaan Oromoo Akaadamii afaan Oromoo irratti dubbii ijoo barreeffamaan utuun hin qabin afaanumaan dubbachuu wannan fedheef wanni beeknu kun beektu wanni beekumsa aadaa haa ta'u beekumsa ammayyaa haa ta'u wanni beekna jennu kun bu'uurisa afaanuma is the oral waan beekna jennu kun haga dubbachuu hin danda'initti haga ifaatti waraqatarra kaa'uu hin danda'initti wanni beekna jennu kun it is a disorganized file waltajjii dhabuu fi sabaa himaaleerra bahuu dhabuun san nu dhoowwa maal jechuu kiyya yoo waltajjiirra bahuuf jettu waan dubbachuudhaaf jettu walitti qabatta reheersi goota
keessa deddeebiteetu yaadda consolidate godhatta yookaan immoo ni jabeeffatta waltajjiitti bahuuf qophoofta waan ta'eef yookaan immoo waan beeka jettu kana waraqatarra keessa itti dhiphattee keessa deddeebitee barreessitaa jechuudha. Sababiin isaas barreeffamni waan al takka gootuu miti. Writing is a process, it's not a product. Akkana jenna barattoota kennaan keessa deddeebi'anii barreessuu barbaada. Akka jechuun maali? Waan beeknu jennu kanatu the knowledge bu'uurri isaa aadaa afaanuma. It is the oral culture. Wanni itti barreeffamu kun ammoo dubbifamuu qaba. And the reading is seeing and the seeing is oral. Dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti akkaadaamiiwwan afaan Oromoo akkasiin hundeessuun hundee Oromummaatiif bu'uuradha jedhan Dr. Asafaa Tafarraa. Ani waan nan jedhu wan akkaadaamii dhaabuu kun hin jedhu wan akkaadaamii yayyabuu kun qaama biyya kana deebisanii ijaaruu biyyi kun maal biyya Oromoo jennu kanaa jechuudha. Waa shan irratti kan hundaa'e tokko Oromummaa lama Oromiyaa lafa Oromoo tun taane biyya Oromoof lafa Oromoo jechuu kiyya Oromiyaa yoo an jedhu sadi bilisummaadha afur sirna gadaati shan Finfinneedha handhuura Oromiyaati. Isaan kan shan irratti xiyyeeffachuun dirqama ta'a waan hojjennu hundumaa keessatti jechuudha. The underlying principle isaan kan shanan wanni hin hammanne wanni nuti bu'uuressinus taane wanni nuti ijaarrus taane waltajjiirra baanees maqaa saba guddaa kanaa wanni dubbannus taane namooti itti gaafatamtooti agartee siyaasaa dhaaba siyaasaallee haa taatu waan kana irratti yoo hin bu'uureffanne isaan kan shanan yoo hin hammanne biyya Oromoo Oromummaa sirna gadaa bilisummaatii fi dhimma Finfinnee yoo hin xiyyeeffanne yoo hin dubbatamne wayyaan jedhu. Maaliif saba Oromoo fi seenaa Oromoo bakka hin bu'u jedheetu wannan yaaduuf kun ilaalcha kiyya. Dhimmi sun shanan waan agartee ka baraa the historical waan baranaa the contemporary fi waan hegeree ijoon dubbisuun shanan isa kanaa irratti xiyyeeffachuu qabaan jedhe. Yoo lafti keenya ulfoon bakki ulfoon the sacred sites bakki itti irreeffatan bakki itti irreessa bahan bakki itti wal araarsan bakki itti waaqessan hundumtuu ka akkanaan qabamtu yoo taate aadaan keenya yoo miidhamu aadaan keenya yoo ganqabamu afaanillee ganqabama jechuudha. Maaliif bakki itti irreeffatan kontekstiidha. Waan bakka itti wal eebbisan afaan kanaan fayyadamanii bakka itti wal eebbisan bakka itti waan afaarsan bakka itti wal lole araarsan bakka itti isa hamaa yookaan hamtuutti dhuftu abaaran bakki ulfoo keenya hundumtuu akkasittiin nurkaadhumaa jira. The sacred sites, the sacred groves, the sacred places Oromoon qabdu jecha kun waan marti kenna been kana eentu murteessuu qaba wanti jedhu feetu amma anaan maraataa jechuu dandeessanii maltanii ta'a. Isiniin himaa abarraa jedhanii naqamte kana keessa bar tokko jedhanii Dr. Gammachuutti mee jennaan hojii baranii naan jedhani. Abarraan maraatuudha ammoo abarraan fayyaadha. Nami agartee fayyaan gabaa maraatuu keessatti maraatuudha. Nama awwaaluu deeman iyyuutu abarraan du'agahii keessa bu'eetu fiiga. Abarra eessatti fiidda jennaan du'agahii naqaa jedhe abarraan. Maaltu du'e jennaan maaltu jiraa jedhe. Waanan asirraa dubbadhu kun akka jira miti yookaan waan agartee waan kalaqaa yookaan immoo waan dhimma dhuunfaa maarree akkana fakkaachuu malaata. Isa kana isin gama dhaabbattanii ilaaltaniin ilaaluu dandeessan. Maaliif biiftuun abbumaa dhaabbatee ilaaluuf sirriidha waan jedhanii jennaan jechuudha. Kaasuu waan an barbaaduuf afaanniif aadaan wal qabata. Ani jibba amantii kanarraa sanarraas hin qabu. Hundumaa walqixxeessan ilaalaa walqixxummaattiin amana.
That's my principle. Garuu waan agartee kan kooti kan keemoo kee ta'uu ni mari'annaa kanan hin fedhu. Kana hamman lubbuu koo jirutti waan nan qoradhu keessatti waan nan barreessu keessatti waltajjii argamte irrattis waan nan dubbadhu. Kana gochuuf ammoo dirqama miseensa dhaaba siyaasaa tokko ta'uu hin qabu. Isa kana itti yaadamuu qaba. Wanni hojii akaadaamii kun akkamittiinitu lafa keenya saamamaa jiru kan lafee keenya dhimmi lafaa dhimma lafee eega jenne isa kana akkamittiinitu irra aanuu dandeenya furmaatatti kennuu dandeenya. Jaarraa 21ffaa keessa waan jirru Oromiyaan jaarraa 19ffaa keessa afaan qawweetiin cabde biyyi humnaan ijaaramte immoo humnaan diigamuu qabdiiti jechaan jiru jechuudha. Jaarraa 21ffaa keessa haasaatiin mareetiin waliin xarapheezaa irra teenye waliin furmaata soquu baratti dandeenyu haalatti dandeenyu. Isa kana itti gaafatama kan qaban hooggantoonni dhaabilee siyaasaa keenyaallee isa kana xiyyeeffachuu qaban jechuudha. Akkamittiin nagaa waaraa argachuu danda'a uummanni kun. Uummanni Oromoo waa afur guguddoo fedha. Tokko bilisummaa fedha. Bilisummaa akkamii? Freedom from and freedom to. Bilisa ta'uu jechuun maal? Waan balfamu balfuu jechuudha. Freedom from. Wanni balfamu gabrummaa caalaa jirti? Hin jiru. Wanni balfamu yoo agartee ati teessee ilaaltu qabeenya kee saamamtee inni kaan abbaa itti ta'u san balfuu caalaa wanni balfamtu hin jirtu jechuudha. Waan hamtuun san caalaa hin jirtu. So freedom from. Freedom to. Hiree isaa anasii beekaa tokko malee ofiin murteeffachuu jechuudha. Kana jechuun mirga abbaa biyyummaa qabaachuu jechuudha. Qabeenya isaa irratti abbaa tahuu jechuudha. Mirga dimokiraasii guutuu qabaachuu jechuudha. Akka wayyaa isaatii safaraniitu ittiin hodhin. Kan fedhe wajjin jiraachuu jechuudha. Bilisummaa freedom to jechuudha. Isa kana waan akaadaamii afaanii dhaabuu waliin maaliin wal simata jechuu dandeessan. Wanni akaadaamii afaanii dhaabuun bakka itti hojiin qorannoodhaa deemuudha. Dhimmi kun dhimmuma afaan qubeessuu sirriitti qubeessuuf sirriitti dubbachuu ilaallatu qofaa miti jechuudha. Waan dhimma siyaasaa, waan dhimma aadaa, waan afaaniin ol qabatu language and politics, culture and language. Wanni akkanaa kun bakka itti hojjetamu. Yuunivarsiitiin kana beekamtii kenneefi bajetaan personaliidhaan loojistikiidhaan waan danda'een bira dhaabbatee jabeessuun waan booda irratti maayii irratti illee irratti fageenyaan mari'atamuu danda'a. Akkamittiin fuuldurattiin waan kan jabeessuun danda'ama. Waan jabeessutti illee ni mari'atama. Garuu ammuma yaada kana ofitti fudhatanii ka'umsa akkasii kana agartee jalqabuu jechuun matumsaan onnachiisaadha. Hedduu galata qabu yuunivarsiitiin Wallaggaa. Kun Wallagga keessatti haa jalqabu malee xomboorri kun Haramaayaatti, Yuunivarsiitii Finfinneetti, Yuunivarsiitii Jimmaatti, Yuunivarsiitii Arsiitti, Yuunivarsiitii agartee dhaabbati kun dhaabbata federaalaa haa ta'u amma Oromiyaa keessa kan jiran maratti waan jajjabaatee itti deemamuu qabuudha. Garuu waan terminoloojii sirna baruu barsiisuu keessatti gama qorannootiin gama sabaa himaaleetiin waan Dr. Gammachuun booda dubbachuu danda'an deebisanii kaasantu jira jechuudha. Waan nachi shunkurtii fi qullubbii adii jechuudha. Oromoon qullubbii ma beekaa jiru Dr. Gammachuu which is right. Oromoon qullubbii ma beeka. Qullubbii adii qullubbii maal? Qullubbii isa kaanii shunkurtaa jedha isa diimaan isa adiin ta'ini. Isa adiin immoo adiima jedha. Sabaa himaaleetiin akkas hin jedhina akkas jedhaa jechuu hin dandeenyu nuti jechuudha. Gaafa akadamiin tokko as bahe garuu agartee waan sirnatti masakamu qajeelfamu lafa kaawwatee gad dhaabbate garuu beekamtiin kennameefi seeraanitu waan jedhamuu maluu fi jedhamuu hin mallellee abbummaadhaanitu hordofa jechuudha.